Marie Gumibalel, Mersa Kurelem Mfa, Matadure, Maluma Irrechafi, Adem Sa Irrefana, Kalesaf Boruja Duratti, Wajra Presidenti, Bulchinsa Motumana no Oromia Tigage Femera, Maricharati, Hayudin Adafi Sena, Abotin Gaddafi, Errofikarren, Hirmataniru, Matadure Marie, Maluma Irrechafi, Adem Sa Refana, Kalesafi Boru Kanjerukun, Kabenya Gudda, Oromian Kabdu, Rechi Ayana Gudda, Malatoto Kumafi Nagate Ekana, Serna Chunkursa Kanandra Turera, Bilisome, Dandi Hire, Ofin of Bulchu, Isajeru Kabate, Tarkan Fachajra Chunsa Akuma Jurutite, Serna Refana, Barakumala Mafsagal, Harahar Sade, Bishof Tutti, Bela Mudate Turesun, Iddo Refana, Iddo Soda Akato, Godanisa, Ume Trawante, Kanaji Jurudafumo, Baki Refana, Akuma Makasa, Bakanaga, Bakatokumafi, Jadelate, Hawidan Akega Murati, Hojetamu Akakabu, Hermatoni Kasaniru. Baketi, Waka Kenya Galatefan, Kandarbe Waka Kenya Galatefane, Kan Ufuf. Abdifi kadanna waqa kenyef ittigalfan wanta efi kana namni kamu sirritu bachuka bakka sodanjiru atisin nagtu inni birasin nagu faranji fi yo kambi ya lati disati kana nuyo naga kenye egan yo wal kabay yo walul fesin gara garumma qabnusan abul tujenne bulfanne iddok abawanun tundumtu Bakkaiti gara garumma kenya yojiratelle itti debineto ilallan maridan gaddisa yalatti furan resi qabenya oromora darbe qabenya addunya ta'e jirawante evi kunimma kamti ta'e qabenya resi oromo kunni gada yalatti UNESCO rat galmaira qabenya kunimma kan oromo qafamiti kan sabab salami itti kana qafamiti kan addunya diwante imma kana ilaf ilamen bifa bilchina qabutin dirren kun dirre siyasa miti dirre adati dirren kun dirreti wal murkimiti dirreti wal rabso miti wan urra barbaachisu wan akka adati wal jala ya utti abotin gadanu dabarsan alaban isa kamtu barbaachisa jala murre dargaggeesi oromia mal barbaachisa dirren ittikafalamu qabu innati tiqidan irresi kun dirre siyasa din unjadan sanatti waan godhamuun qabne iyyuu jala dhaabbanne guyyaan kun guyyaa ayyaana wal kabaju wal safeeffachuu walitti galateeffachuu waaqa itti galateeffachuu waaqa itti kadhachuuti waan ta'eef dirree siyaasaa iyyuu bara sana iyyuu bara wayyaana iyyuu didaa turre bara kana immoo oromoon kaabaaf kibbaabaa dhufu waan sadii akka waliin qabnu beekuu danda'u turre jira tokko biyya waliin qabnu lama oromummaa waliin qabnu sadii aadaa waliin qabnu irreechi siyaasa of keessaan qabu irreechi jaalala irreechi fikiriin amma kan nuti nudhibe sirrakkise mootummaa rakkise ummata rakkise ummata amba kan aadaa keenya mbee shakkisiise siyaasa siyaasa gecha galuun qabu irreechi. Sirna kabaja ayyaana irreechaa fulbaana 22 fi 23 hara Finfinnee fi hara Harsadee bishooftuutti kabajamu ilaalchise irreechi qabeenya Oromoo isa guddaa ta'e keessattiyyuu gama turizimiitiin gama diinagdeetiin fakkeenyummaansaa kan addunyaa ta'uusaatiin bakki irreeffannaa kun immoo bakka sodaa utuu hin taane bakka nageenyaa fi tokkummaa ta'uudhaan hawwiidhaan kan eegamu ta'uu qaba malee bakka siyaasaa fi ajandaa siyaasaa ta'uu hin qabu kan jedhan immoo ogeessa olaanaa sona aadaa Oromoo obbo Sintaayyoo Tolaati. Aadaan Oromoo akka badu afaan Oromoo akka badu amantiin Oromoo akka badu kan saanii qofa akka fudhannu yookaan akka calaqqisnu yaadamaa ture kun wareegama guddaadhaan dhaabbateera amma maaltu qormaata nu quunnamee jira kan jedhu keessaa tokko isa silan kaase ajandaa siyaasaadhaaf waltajjiin kun garmalee oolaa ba'eera kun immoo ayyaana irreechaa dadhabsiisu qofatu hin ta'in Oromoo diiguu mala. Kanaaf ilaalcha waltajjii siyaasaa gochuurraa bilisa ta'uu danda'uu qabna. Hoogganaan aadaa fi hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaas obbo Kabbadaa Deeksisaan akka jedhanitti ayyaana irreechaa waggaa 150 darban keessatti sirni irreeffannaa akka hin jiraanne sirni darbee dhiibbaa uumus amma garuu jijjiirama kanatti fayyadamuudhaan hunduu geessaa baachuu qaba jedhu. Waggoottan 150 asitti. Guutummaatti jechuun karaa danda'amuun ayyaana irreechaa akka hin jirre ta'ee ture. Adeemsa keessa iddoowwan muraasatti qabsoo uummatichi abbaan sirnichaa taasiseen iddoo muraasatti ayyaanni kun akka hambaatti hafuu danda'eera. Keessattuu wareegamni uummanni naannoo giddugalaa kun kaffala ayyaana kana tursiisuu keessatti
iddoo guddaa dha qabu.